Kafeete jibbitee kafeetetti haa heerumtu, kafeete haa jaalattu, maaltu si galchere? Haa. Haaya abbo. Toole. Duraan wal jaalattaniiti si jibbite, amma qoricha isii si jaalachiisu barbaadda. Tole. Ila waan gootu boo, waan akkasii namatti godhuun hin ta'u. Namni fedhii isaatiin waan fedhe jaalatee waan fedhe haa jibbu. Nuti ka qorichi nu qabnu, yoo namni akka keetii kun namatti falfalee, sihrii namatti dalagee, namuma gartee isa jibbu uf jaalachiisuuf irratti raawwatee irraa hiina abboo. Kunoo laal, qoricha akkanaa kanaan kana fa'aan irraa hiina. Kanaafuu falfalticha toobadhu. Mee kana booda nama tokkotti waan akkasii godhi. Yoo waan akkasii namatti goote, namni ati itti goote sun nu bira dhufe taanan, keessaa iyyiteet awaarradamta. Kanaaf namatti waan akkasii hin godhin, Rabbi sin dhiisu. Yoo waan akkasii namatti goote, jireenyi keetis bade, akiraan keetis badde. Tawbadhu, kara Rabbii keetii deebi. Keenya qorichi waan akkasii balleessa malee waan akkasii namatti hin godhu, abbaa kiyya. Tawbadhu, astaghfirullahi al-aziim. A'uudhu billahi minash shayxaan rajiim. Kanaafuu warroonni fedhii keessan malee, dhiirti haa ta'u yoo dhalaan isinitti dalayte, dhalaa haa ta'u yoo dhiirti isinitti dalayte, fedhii keessaniin malee akka isa jaalattan yookiin akka isii jaalattan isin goote, nu bira yoo dhuftan, qorichoota akkanaa kanaan sihirii isaanii ofirraa hiitanii abbaa feetanitti heerumuu, abbaa feetan diduu, abbaa feete fuudhuu, ta feete diduu mirga qabdaa jechuudha. Kanaaf mirga namaa dura sihiriin dhaabatuun hafeera. Dhaabbanni kennaa kanaaf dhaabbate tokkoffaa irratti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.